Bareechitee beeytu Oromiyaan biyya. Bareechitee beeytu Oromiyaan biyya. Hin caaltu tan ormaa tan ofiinuu wayya. Teenya xiqqeessitee maaf babaaftee ija. Alagaan nu bulchuuf fudhattee ajaja alagaaf ergamtee saba guddaa cirta. Kan ormaa jaaruudhaaf olii gadi fiida. Keenya gadi qabdee sagalee ukkaamsaa maayinooritii ijaartee waayyaba fakkeessaa alagaan nu bituuf gabrummaa dheeressaa oromummaa cabsuuf saba kee basaasta. Olii gadi ceetee lubbuu teenyaan qoosta. Xiqqolleen qaanfattu si waliin dhaabbannuuf dabatti nu waamta. Dhiiga gadi naqamuuf qaamni nu laalata. Cal'isnee si laaluuf akkuma keesseeta hin usnu abadan hanga shirri jiru. Hin dhiifnu abadan hanga lubbuun jirru. Oromummaa keenya jibbitee nu gantee qabsoo sabaa keessatti urtee qaawa uumtee sammuu sumunii saammatuuf dantummaa filattee haqa dhoysuudhaaf dabsitee kakattee carraa osoo qabduu saba kee dagattee biyya alagaatii diin cinaa dhaabbattee dhiiga dhangala'u ijarraa cufattee afaan kee qabattee cal'ifteetti ilaaltee lafa hiyyeessaatiif ijatee babaaftee cunqursaan firoomuuf fira kee gurgurtee jaratti dhihaatuuf ana habashaa jettee akka waan hammeenyaa ormummaa baqattee kan jaraa caalchiftee keenya xiqqeessitee ofiif iftuffattee saba tuffachiiftee hunda akkas seetee dantaateef maraatte darbitee maalummaa goytaan keessiin uume haya ni dabartii akkatti hin haftu gabrummaan ni deemti. Nus qabsoo hin dhiifnu hanga lubbuun jirru haqni qaqallatuus hin citu dhugaani nus walitti hafna. Cunqursaan ni baddi hammaattuus toltuus teenya oromummaani nu walitti hafna Oromiyaan ni bilisomti. Baga guyyaa wobbootiin isin gahee ani murtii galmoonaan jaan Stockholm irraa. Satu jannata san keessa abshirna wajjin